Kadhugaadhaaf jireenya soome dhaqqabachuuf goota kaleessa. Kadhugaadhaaf jireenya soome ammal nyaadhee dhuguun na tola gagabbadhee jiraachuun Sifalama yoomuudhaan beeti mootummaan beeti aangoon biyya lama yoomuudhaan beeti mootummaan sima haqaan gabbarama yoomuudhaan beeti mootummaan hin gabbarru ilma nama yoomuudhaan beeti mootummaan bismillaahi maqaa keetiin jalqabadhaa dubbii kiyya na gargaarii yaa ilaahii mootii hin qabne hiriya ikhlaasaan na taasisi hundumaa hojii kiyya fagoonu yaaddi qalbiinatti nu guutiniya adliidhaan nu moosisi nu godhii abbaa biyya nu moosisi oromiyaa nu badhaasi bilisumma yoomuu tanteeti mootummaan si farsinaa yaa ilaahii mootii naqaasi wallaahi imaana haqaa ilaahii guma keenya nu kaayi kaayuu hedduu naqamnaati galmaan nu gahee nama nu diiguu deemu ilaahee nurraa dhaye jidduu ummata keenya quwaaf tokkummaa kaaye namni isaan diigu milkaa'een haa diigamuu boodafuma yoomuu dandeeti mootummaan sima gabbarra yaa rabbi gabbarru ilma nama kana jalaa nu baafachuuf nu ergitee ta ergama dhuga dubbataa nama ammas dhuga dhuunfamaa nagaa rahmanni irratti haa jiraatu yoomuma kaayuu isaanii galman gahuudha hawwiin keenya kanuma haa ol taatu haqummaan haa eegamuu mirgi nama yoomuu dandeeti mootummaan yakka malee maafidhama yoomuu dandeeti mootummaan qabeenyi isaa saamama yoomuu dandeeti mootummaan lammiin biyyaa kanaaf falma yoomuu dandeeti mootummaan kanarrammaa fajjeeffama yoomuu dandeeti mootummaan dhalli namaa hundinuu bilisaan haa jiraatu kanaaf barmaa rabii hagumaan lolaa taatu boolla jawwee haaseenuu naftanyaan nama nyaatu warri keessaan bineensaa gubbaan nama fakkaatu kabeega qabdan jireessu bee ummata nyaatu biyyatiin nagadhiifte yoo nurra habaatu yakkamaan hunduu qixa dhabbii argatu kana gaafiin ummanni ifaan ifa gaafatu ka waggaa meeqaatamaa lubbuun namaa dhumatu hayyuun bahee falmatu mirgoota diimokiraasummaa yoomuu dandeeti mootummaan amantiinis wal qoodu ta'ee jiraa zamanni waan fedhe haa hordofu ilaalcha qabuun namni dhugaan innuu ifaadha haa badhee jiraa dukkanni dhala ilma namaarraa haa fuudhamuu dhugamni yakka malee hidhamuun saamamuu hundu guugamni ka ummanni iyyadu halkan guyyaa quuqamni qabeenya isaa irraa maabuqaa ummanni lubbuun namaa walqixaa kabajaa qaba namni humnan nama rorrisuu eessa jira hayyamni kanan durga keeyyanni nurraa dhaabaa shorkumma yoomuu tanteeti mootummaan biyya waliin buusaniitiif jidduu baafatu qaroomeedhi ummanni akka nurraa dhaabatu lubbuu ummata dhumee addunyaan haa gaafatu ummata bara dheeraa nagaa waliin jiraatu walii kenne intala walitti heerumsiifatu amantii tokko qaba ka waliin geggeeffatu nabiyyallahi muhammadun duukaa itti hidhatu nagaa rahmanni rabbi isaanii irraa jiraatu fala addunyaa tana haa gaafa biyyi dhamaatu gaafa ummanni irree wal cunqursaa jiraatu rabbiin ummataa firgi haqii akka ol taatu isaan urdufa har'a wal miidhuun nurran taatu nu ummanni muslimaa kagartu kun salaatu waraana walit deemna ajjeefnee wal dibatu walin nu buusee diinni bu'aa jidduu baafatu angoodhaan dheerifatu yarri silaafuu beekama yoomuu dandeeti mootummaan kunuma jiru beekaa durirraa haga ammaa naftanyaa waliin dhahuun ummataa gama lama angoo fi dheerifachuuf siyaasaa fayyadama gaafa ummanni oromoo falmatu oromummaa amantiin nu qoqqoodan akkan kaane tokkummaan jidduu keenyattu manii malaan garaagarummaa akka nuti falmanne mirga abbaa biyyummaa akka nu jaarraa dhiiraa baanne ta'een nu gabrummaa mataa waliin nu dhahaan nu targanii doofummaa tooftaa jaraa kuyyoomummaa barate haadha nuun namma
yoomuu dandeetti mootummaan kana farmaa jirarroon kana laalaa hawwin geerro baadhiyaa kafalmaa ruuf sodaa dhabee qawweefferro numaan nu gabroomsite duraaniyyuu barreeroon kennaan kenna cabsanii nu taasisanii zeero amma booda nu galee lamoo sobamnu dhiiro tatukkummaati yeroo dhamma gadaan bilisumma yoomuu dandeetti mootummaan nurraa kaasee gadantumma yoomuu dandeetti mootummaan nurratti laanin gabrumma yoomuu dandeetti mootummaan biyya teenarra tabbumma yoomuu dandeetti mootummaan teenna badii olaantumma yoomuu dandeetti mootummaan indagannu as geennullee garuu waan keessa dabrile qabsoon urgeeffattan tulii bara laaftuutti margine keenya silaa laaftuudhaan nuti faamaan argine sira irra dhaabbanne haqa keenya falmine meeshaa waraanaa malee siyaasaadhaan cabsine bu'aa isiillee argine warri argine qaatama yoomuu dandeetti mootummaan kanaaf garaan nu waadama yoomuu dandeetti mootummaan ni qaramne hayyuu nama yoomuu dandeetti mootummaan hin baafannaa dhiiganguma yoomuu dandeetti mootummaan bakka bu'aa saniinuma yoomuu dandeetti mootummaan meeqa garuu jecha du'ee diina dawwee afaan bu'e meeqa du'ee biyyee tahee kan baqatee biyya bahe ka jiru dhima ol arga gaafa yeroon isaa gahee kan jirree santu hedduu nadaamaa nutti ta'e dhaloota bilisummaa dheebotee manaa bahe osoo dhugin biyyee tahee kun gadda kenna yoomuma yoomuu dandeetti mootummaan lafee ummata keenya kanuu jecha dadhabee gabrummaa jala taa'uu keenya obsuu dadhabe diina afoo dhaabbatee osoo arguu qabe akkanaan seenaa deemi kanneen hin jabe aarsaa meeqa godhame duraan irraa jalqabe diinni taraa nu dabre mililik irraa qabe kan fide kaanas dhabe manni hidhaa kunninnuma yoomuu dandeetti mootummaan meeqan zamana duraanii sotumaan bira keenya ammaaf yeroon nu gahuu baalamaa lafa keenya gabaabsinee dubbanna seenaa bara dhiheenya sirna diddaa gabrummaa qabsoo abbootii keenya waaqoon irraa jalqabee lallagaa di fageenyan jara gabrummaa diduun biyyaaf ta'e fakkeenya waaqo jechuun goota keenya qabsoo seenee ijoollummaan yoomuu dandeetti mootummaan Muhammad gadaa qaalluutu jira waaqoon durallee baay'ee namatti tola osoo achiilee galle seenaa Muhammad gadaa gabaabsinee yoo laalle barraa'ee taa'ee jira yoo laaltan kitaaballee maanguddoota gaafanne gufuu dhabnaan kanalleen guututaan baajaraa hedduu qabnaa har'allee fakkeenyaaf keessaa yoo laalle akkaasaa waaquu diima yoomuu dandeetti mootummaan tumurarran dubbadhame seenaa nama kana isa qofaayyuu miti seenaa gootu taranna ammaaf tartiiban deebina tumurarra anfanna jalqaba seenaa abbaa qabsootti tarkaanfanna seenaa Muhammad gadaa jala hundaa hangafana waaqoon bakka buufate Muhammad gadaa hidhamnan mana hidhaa keessa du'ee mirga lammii isaatii falma yoomuu dandeetti mootummaan Muhammad gadaa qaalluu godinni isaa baane ganda jibriin dhalate aanaa gurraadhaa mole waaqoon ilmaan abbeeru tahaati umriidhaan dursa male waaqoo guutuullee dura isa qabsoo eegale wanti qabsootti kaase dhiibbaa diinaa atisalle diinni oromoo cabsuuf gamtoome walii gale weeraranii baddaa baane qabatan gurbaan hundumaan yoomuu dandeetti mootummaan jarri eega biyyatti maraan cabsee qabate erga waayyuu gadaafa ajjeesee galaafate guututa keessaa fite biyyatti aanjifate gubbaa gattaa'e burjoo luka irra kaayyate biyya gabroomsee nyaachuuf tooftaa itti baafate awraajjaan gobba jedhee manni achitti jaalate dhagayaa waan labsate hudiin jaraa ajabuma yoomuu dandeetti mootummaan diinni biyya gabroomsee erga humnaan qabate dhagayaa sirna jarri biyyaan bulchuuf baafate seera gabratti bulchaan kulli lafa kaayate akka bulu ummanni isaan qofa faarshate akka chitti isaan
usurun fardatti fene duyda isaatiin baate nuti keessa jiranii yoonni farda yaabbate miilaan fidee haa dhufu duyda isaatti baadhate sirna kanaan bulchuudhaaf biyya dura dhaabbate Muhammad Gadaan falmate qabsootti seene achumaan yoomuu dandeesse mootummaan lafa kiiloomeetira meeqaatama fagaatu miilaan deemee haa dhufe aduudhaatti baatu jedhanii murteessanii wangalaa nama nyaatu kana namni akka namaa namarratti raawwatu kanatu mana baasiriitti qabsoo filatun falmannee dhumu wayya jettee garaa mul'atun kanaaf ka'ee falmatu Muhammad Gadaan jalqabuma yoomuu dandeesse mootummaan ittiin tollee gadaantummaan yoomuu dandeesse mootummaan baatee jiraachuun gabrummaa yoomuu dandeesse mootummaan falmachuudhaaf ka'e amma yoomuu dandeesse mootummaan qabsootti seene achumaan yoomuu dandeesse mootummaan Muhammad Gadaa qaalluu erga qabsoo jalqabe qaangee qabsoo qabsiise guuta walitti qabe ibiddi achi ka'ee bakka hunda dhaqqabe malka amaanaaf nu goluutti dayyurraa qabe angeetuudhaa bidiri dalumannaa dhaqqabe biyya qabsuun beekamtuu duraan irraa jalqabe diinni qabsoo dadhabe haga har'aa himatuma yoomuu dandeesse mootummaan biyya beekamtuu guutummaan yoomuu dandeesse mootummaan waaqoo guutuullee achuma yoomuu dandeesse mootummaan hambaan gootaa meeqaatama yoomuu dandeesse mootummaan haqas dhabnaa hedduu nama yoomuu dandeesse mootummaan Muhammad Gadaa qaalluulee jadiina adamsa daggalaggalee nyaata ajjeefatee gadamsa dhukatee diinaa lulee uffatee gogaa qeerransa baay'ee garaa nama nyaata yoo ilaalan seenaansa imoof gachanaan luleetti taree rasaasan akkaataa lolarrattis baay'ee qaba siyaasa jedhee seenaansa kaasaa taa'ee jira barreeffaman yoomuu dandeesse mootummaan kaharra dhagaartan seenaa guutuuta baane hundee qabsoo Oromoo hundinuu sarraa dhaale seenaansa waan dhukatee fangaruu hin wallaale kanaaf aga dubbise isinii ibsuu yaade abbaa koorraa dhagahe seenaasaa durirraalle kitaabarraa dubbise hubadhe sanuu jaale seenaa gootota baane na barsiisaan hedduu nama yoomuu dandeesse mootummaan erga Muhammad Gadaan biyya qabsootti kaase booda ila sillaaseen siyaasaa itti baase waraanatti baay'isee marsee fixee hobbaase gootota yeroo sana hedduu hidhaaddachaase kan waraanatti naqee lubbuu fixee mancaase garuu Muhammad Gadaa rabbuma jalaa baase ergas galee mala baase ammas hin teenne achumaan yoomuu dandeesse mootummaan Muhammad Gadaa qaalluu osoo hidhamiin durse dargaggoo keessaa waaqoon ofii waammatee gorse namni na bakka bu'u si jedheetti miidhose amaanaatti dhaammatee qabsoo isaa dabarse qawweellee isaa kenneetti tufee eebbise qubee harkaa baafatee kenneef ammas lammeesse waa'ee qabsoo Oromoo itti dhaame jabeesse achi boodaan naftanyahaan isa gara hidhaa geesse waggaa torbatti murteesse sababa kaasee shiftummaa yoomuu dandeesse mootummaan osoo inni jiru waaqu qabsootti seene amaana isaa geessuuf halkanii guyyaan teenne dhiiga waan itti kennaan tasatti lafan kenne waa hedduutu jabeesse akka nama duuban jenne Muhammad Gadaa hidhamuun isaa kutannoo kenne du'u du'e jiraannan akka uduuban jenne akka inni sobame diinaaf harkaan kennine fincilli waggaa torbaaf itti fufee finiine kun naftanyaa bobeesse garaa jaraa ciniine lolli addaan hin cinne waggaa torbaaf hagaruma yoomuu dandeesse mootummaan waaqu qabsootti seene lolli cimu agarte Muhammad Gadaatu labsee jettee achiin qabatte duraanuu qabdee hiitee harka feette galfatte qorsa jeesu waraanuun malaan sobdee gaafatte hin waraannadhu jedhee didee shakkee falmate nyaatattillee naqanii jennaan didee beekate achiin giddiidhaan qabdee harkaa luka sakaalte lulkaa bayaara jettee qabdee sunni waraante gaafa waggaa saddeetaffaa lubbuusaa galaafatte achiin gadoo bayatte waaqoon kun
sitasuma yoom utamtee mootummaan. Mamma gadaan xumura erga chitta jeefame gubba naannoo masjidaa duraanii ta'uu alame sirni qabsoo mamma gadaa erga kanaan xumurame. Ergasii itti uffirulli waaquun durfame waaqolleen galmaan galuu dhamsa'ee itti dhaamame namni muraasa ta'an waaqutti dabalame. Lolli cimaan eegalame kana galmee seenaatti hima yoom utamtee mootummaan. Warri jalqaba qabsoof waaqutti dabalame nama jahaa lakkoofsaa yoo maqaa isaanii hime. Kaakka kadhii waarii oo kaakka Muusaa Duyyaa kaakka Huseen Abdurrahmaan kaakka Huseen waa fudhattee Haaji Aadam Jinootiif roba hindu qofaa ture. Jaraan qabsoon bu'uuree seenaan jaraa jabuma yoom utamtee mootummaan. Jazaan jaraa jannatuma yoom utamtee mootummaan. Kasi kaaree mootummaan yoom utamtee mootummaan. Osoo jiraattee har'uma yoom utamtee mootummaan. Nu agartee bilisummaa yoom utamtee mootummaan. Seenaa jeneraal Waaqaa siyaa jalqabuuti Waaqoo jechuun dhaloonni ilma guutuu suuti. Gama seenaa isaatiin ka Afrikaa guutuuti. Tokko nama ifaa jedhu matarraa qabuuti. Seenaan isaa gootummaa gama biyyaaf loluutiin. Goota'umaan sodaanne garuu sodaanne duuti. Hafaan mootii alamaati kulliin halkeetu ni dhuma yoom utamtee mootummaan. Seenaan jeneraal Waaqoo gurra namuundaa ciisa Rabbii guddaan mul'ise akka biiftuu bariisa. Gootota wajjin lolee ijoollee akka kenniisa. Taa'ibbi irra dhumtu akka kenniisa jiisa. Kanneesni yeroo jiisaani hamma haata lollisa. Ilma yaasee dammeessuu qabsoo hamaa taasisa. Kanaaf gaafa san jarri maqaa biyyaa waamsisan diina biyya dhuunfatee biyya ofii irraa buqqisan. Qaanqee qabsoo Oromoo addunyaarra mul'isan. Dhiigaan biyyarraa isaan dukkana roobaa gabrummaa yoom utamtee mootummaan. Jarri dhiiga danfisee qabsoo tana dhungahee ibidda nurraa dhaamse ufii ammoo bubahee. Warri jalqaba qabsoo tanaaf hidhatee bahe. Ji'a tokko imalee miilaan sumaan ergahee diina nurraa fonqolchuu qawwee fuudhee dacha'e. Meeqatu qaradhu meeqan labal'aatti ta'e. Wayita gooroo duydaa gahee kannee buudhaan kan beelumaan yoom utamtee mootummaan. Deemsa guyyaa sadii waliin argan bishaanii isa wajjin deemsi lafu aduu gubaa sanaani. Siinqin manaa bahanii kara jalaa dhumnaani. Keessan garaa bobeessa gubbaan aduun gumnaani. Kan beelaaree bondumee kaafee lubbuudhaani. Qawwee fuudhee Sumaalee naftanyaan loluudhaani. Bosonatti galuudhaani. Bu'uuraan qabsoo bilisummaa yoom utamtee mootummaan. Akkasittuu gubattee qawwee fuutee dachaate. Jennaan qabsoon Oromoo wal waaqoo kan kufan kaate. Leenci aadee gabbaanaan ilmaan duukaa gayyaate. Biyyaa fi biyyoon jalaa dirree waraanaa taate. Dhirti bosona galtee qabeenya keessaa baate. Naftanyaan itti dhaqee jaraan loluu sodaate. Xayyaaraan gubbaan meeshaan irraa fagaate. Qotatee boolla galee waggaa torbaaf jiraate. Garaa jalaan jaarsummaa waggaa itti hoywaate. Malaan surree araarfate kana galmee seenaatti hima yoom utamtee mootummaan. Araarri diina balaa guddaa of keessaa qaba. Nama raffisee ka'e ibidda mana qaba. Jarri kaayoon isaanii nu taasisuu dhadhaba. Gabrumsanii nu bulchuu kaayoon isaan nuuf qaba. Narraa miti kaleessa duraan irraa jalqaban. Kanarraa maraatanii oomillee rahaan qaban. Abboonni keenya galee kana obsuu dadhaban. Ta'aniin boonne garuu qabsoo qawwee jalqaban. Haga yoom gabroomanii diina jala harka qaban. Jennaan qabsoo jalqaban kunoo as geesse kaa'amma yoom utamtee mootummaan. Qabsoo gaafa san jarri bosona keessaa kaaftee dubbatatti hayyoonni addunyaa irra tolbaafte. Ijoolleen kaleeroo biyya irraa godaante. Miidiyaatti banattee biyya ofii ol kaafte. Dhibdee garaagarummaa tokkummaadhaan wallaante.
summii kalee aduwwiin sammuu keenya waraante tokkummaa jidduu keenya siyaasaan gargar baafte nama biyyaaf dubbatu hiitee kan biyyaa baafte wallaalaa uumaan beekne walirrartee dhamaafte waggaa meeqaaf gabroonfatte sobdee mataa waliin tuma yoo muutamteeti mootummaan irra geettee carraadhuma yoo muutamteeti mootummaan jajjabaadhaa bakka hunduma yoo muutamteeti mootummaan ilma namaa dullantuma yoo muutamteeti mootummaan bulchuun dandeettu yoomuma yoo muutamteeti mootummaan qabsoo ijoollee xinnata ijoollee harannaa ijoollee gaafa dhoombiru waa lakkoofne dhaqqabna keessuma keessa tulleena irraan tarkaanfanna kadir waaqoo shaaqeetiin dursinee wal barannaa biyya gootaan beekamtuu bulluqirraa jalqabna seenaa jaraa ol fuune addunyaarra lallabna dhalootatti illee injifannaa baatee harkanteenni gabrumma yoo muutamteeti mootummaan bilaashaa miti wayiif seenaa jaraa dubbanna qabsoo isaanii kana fakkeenya irraa laallanna akka jaraa leenca taane du'u rabbiin kadhanna jeedala ta'u irraa rabbitti maganfanna hagayom waan keenyarra asii ifachi baqanna kallattii jiru hundaan haqa keenya falmanna rabbiin irraa tumsa qabna hin taa'inaa zullumama yoo muutamteeti mootummaan waan keessaniif dhalloolama yoo muutamteeti mootummaan giddiin qawwee rorrifama yoo muutamteeti mootummaan nutti indisuu rabbi uuma yoo muutamteeti mootummaan ulkaa geette yeruma yoo muutamteeti mootummaan kanaaf gootota keenya seenaa jaraa dubbanna bulluqii tiyya buloo kadiir waaqoofa qabna leenca dhaadataa loluu seenaa isaa daganna rorroo naftanyaa dhufte biyya irraa fudhanna bulluqii jedhantu tana kadiirii jedhantu ana siiqii siinee buttana jedhee diina darbannaan maqaa biyyaa galmeessina dhaloonni kaase kaa'amma yoo muutamteeti mootummaan kakka biddii mootinnoo kam dubbadhee kabniisa ka akka taahir qancoo kuma atamaana itiisa hoggantoota waraanaa goota lolee lolchiisa seenatu isaan kaase ummataan adda baase gaafa diinni roorrise biyya teenna dhamaase yaa rabbi sirna dhiittaa naftanyaa bara hayla sillaase rabbiin isaan gargaare jaratuu nurraa kaase dhiiga fi dhangalaase lubbuu fi hobbaase gabrummaa hiddaan buqqifna dadhabnul baanitti guddifna jedhe jeneraal waaqo dhagayaa yaa oromoo humni guddaan diinatti ofirraa fonqolchinu qawwee osoo hin taane tokkummaa qabaachuudha jedhe koloniyaan jira saamanii duroomuu irra hiyyummatanii jiraachuu wayya jedhe koloniyaan jira bilisummaan ilmoo miti kasirra irra ciisanii namatti dhuftu jedhe koloniyaan jira fakkaatanii buluu mannaa fagaatanii buluu wayya jedhe shiiba keessa baloo tiyya akka gurnatu beekaa na jalan deeminaa jedha yoo lolaa bahu alii waariyo duuti nuynaa kumata guutaa takkattima jedha haaji aadam saaddo wallaahi ani oromoodha oromoo jennee baanee sumaalee jennee hin gallu jedhe haaji abdullaahi gananoo gabrummaa irra duuti bilisummaadha jedhe elemoo qilxoo lubbuutu bada malee dhugaa seenaan hin badu jedhe haadhasaa jiru namni bilisummaan qabne sareedha keessattuu saree rooba jedhe jaarraa baadala nama biyya teenya irratti anatu isinii beeka anatu isin bulchanuun jedhu hin barbaannu jedhe nagii gammadaa yaa goota eessa jirta ka akka galatuu dheekkama ajjeefnullee jannata duunullee jannatuma jedhe hasawaa moodiima sagaltamii sagal yaadadhu qabsoo danda'a deema wal beekuu irra walii beekuu wayya jedhe haajuu seensura biyya abbaa keenyaa irratti akkanatti reebamne jiraachuu manna du'uu wayya jedhe koloneel alamuu qixxeessa qabsoo dhiisaa jennaan diinatu nu dhiisaa dhiifna jedhe haajisni abbaa washa bilisa ta'ee dhaladhe bilisa ta'ee jiraachuu dadhabus bilisummaa kiyyaaf qabsaa'uu irraa kan na dhorgu hin jiru jedhe dingoo fayyaasaa
dhagahi maqaa goota kabir bisiri gayyaasa. Dhiigni kiyya mirga uummata Oromootiif kan dhangala'u waan ta'eef dhiiga gatii malee jigee miti jedhe Maammoo Fasalmi. Nuti Oromoodha kan lolluufis uummata Oromooti malee biyya isiniif kennuufi miti jedhe Muhammad Zaakir. Sodaanneellee galle qawweellee dhabneen galle isin Oromoota haftan dabalachuu galle jedhe Aliyyeerree. Jeedala ta'ee waggaa dhibbaaf jiraachuu irra leenca ta'ee guyyaa tokkoof aadee du'uuna wayya jedhe Jeneraal Hussein Bune. Osoo lubbuun jirru gabroomnee jiraachuu irra ufajjeessanii du'uu wayya jedhe Haadhi Sardaalee. Bulluqii jedhamtu tana Kadiirii jedhamtu ana siiqii siinee buttana jedhe Munir Kadir Waaqooshaaqe. Leenca gaafa hurufaa diina lafaa hataa hidhageetti sii dhufaa akka saajiin bokkiyyee diina nyaachise biyyee. Mootiin namaa hin shaaramaa kan shaaramee kan shuumama. Mootiin idmee hin shaaramne rabbis mootiin alama. Yoomuu dandeete mootummaan teeti aangoon biyya lama. Yoomuu dandeete mootummaan eenyu dhufee siin falama. Yoomuu dandeete mootummaan sima haqaan gabbaraman. Yoomuu dandeete mootummaan hin gabbarruu ilma nama. Yoomuu dandeete mootummaan seenaa gootota qabne hayyoota tarkaanfanna. Hayyoota keessaa adamsaa duufa qabna. Ijoollummaarraa kaasee seenaa isaa dubbanna. Seenaan dhiiraa galaana hundamne waan qabna. Haguma dandeen irraa keessa dubbanna. Dhalootaaf dabarsinee nullee warra baranna. Hundumarraa jalqabna seenaa isaanii ijoollummaa yoomuu dandeete mootummaan. Farda maabayuu leenjii beekanii diiroon baruma baddii hin qabdu waan eeganiif. Haaji Aadam xiqqeenna mul'isan waan deemaniif. Umrii ijoollummaatti manguddoon makamanii waa irraa barachuudhaaf hayyoota dhiyaatanii. Yaa biyyaa keessatti sirmaachuu jaallatanii. Yeroo manguddoonni kaaya biyyaa kaffalanii Haaji Aadam xiqqeennan isa wajjin hirmaatanii. Hinginni daa'ima jechuun harka didaa turanii. Boodarra manguddoonni yaada isaa hubatanii ilma saaddoo kana kaaya sirraa fuudhaa jedhanii. Yaada isaa dhaggeeffachuuf irra walii galanii. Seenaa akkanaa qabanii Haaji Aadam ijoollummaan yoomuu dandeete mootummaan. Ilma fuudhee manan baay'isee Oromoo keessatti murtiin gunne jedhaniin hin dubbatu yaatti. Yeroo waa kaffalanii sin hirmaatu kaatti. Haaji Aadam kana diddaa fuudhee ijoollummaatti maanguddoo wajjin taa'ee hirmaachuuf marii irratti. Bilisaan yaada bahuu rakkina biyya irratti. Fuudhee ijoollummaatti biyyaaf jecha daa'imummaan yoomuu dandeete mootummaan. Akkasumaan guddatee kan nagayeessaa gahuun hojii biyyaa jalqabee biyyarraa bakka bu'uun. Gootummaa jennaan silaa ibiddumaa boba'u. Dubbi karaarraan latu hayyuun luuqee bahu gaafa hayla sillaaf sirraniitii fi ilmi doo. Baalee gadartaa ziyaada qiyyaatti wal ga'uun. Hayla sillaasee eebbisuu namni tokko ol ka'uun. Jedheen duutamma booda mana keetti hin deebi'u. Baalee gadabe hundi keenya dhoosaa kan kee haa ta'u. Jennaan hayla sillaaseen gammadee yoo dhagahu Haaji Aadam dallanee utaalee lafaa ka'uun. Jedhee wannati jette mataa keerratti haa ta'u. Maal wanni Baalee gadab dhoosaa hayla sillaasee ta'u. Jedhee dallanee goonni yeroo dubbii dhagahu. Dhugaadha rakkoo argamee firoo kennuun hin ta'u. Deebisuudhaaf qophaa'u lubbuu kabaasu rabbuma yoomuu dandeete mootummaan. Icciti jennaan silaamee maal jedhee sitti himaa. Gaafa xalayaatti itti ergaan barreeffaman. Inni qabee hageessuuf waldaa machaatu lama. Gootota Baalee ergee xalayaan tokkummaa akkana jetti kunuu dhagahimee sitti himaa. Tokkoffaa warra Hayila Sillaasee nutti duulchisaa jiru keessaa irra caalaan ijoollee teenna ijoollee Wallaggaa ijoollee Jimmaa fi kanneen biraati. Ijoollee teenna waraana diinaa waliin kan nutti duulaa jiran nurraa qabaa.
لما فا يسولين تاني إجولي تنة ولا لا ورانا دينا تاتين ابتدولا جرت سرسون دم دنيا صدفا شرا قبدان تفيد ماتي كفسوت إنتنا الدنيا تيكنوا بيكم تنوفتاسسا أفرفا إجولي بلت توانو غرغار تنوف إرقا نتقر كينيان غرغار سربيتين كفسو إيقالي بان الراها غهراري في بي أرسيدي دعاتي نبغلفنا شنفا وان درت أكولي مريان نموت كيسا نتئرقا جهفا ولو العراها بشون نرتي أوفت أبابي يما كينيا واكت شفت سمالي تنجت كجبته أمة أرمرون دتنو فيما نتأمن تنتن إسلامة تسمي كينيا أرموته كينيا هبدا نتكلل لاجر ربية أرميا بن سوسف أكتاي أمة كينيا هندت نوفيما جت تلايان كنو نغاي ميدين كما وانا رنو كيسر جريقا أفسرتما حاجي آدم قبته إيجسودا خياما سنبود ما ستما آغا فسي أجبما يوم تنتين وثمان حاجي آدم تلايا قبير في اللي غاي تادسا برونتي بالبلوف قدناي تادساني دميرها قيوت لمغاي نفتجد لا كاسر لا تستطيع حاجي آدم تادساسه اتهازي بابا سيتي بمرا ومنابيت اتفري حاجي آدم ويتعودوا لغاي دافي أمنا نتشي مكينة أمبرغاي حاجي آدم فوده من هداتين غاي پولیسو تابرکاہ ایگاجر دین اما یوم تمتیری مرمان حاجی آدم بکتے ملباس اسکیسا جدین پولیسو تانی من فنجانی نگیسا ویتدگی انسینے من فنجانی کیسا گوتی کلتی ہندا سنا سنا گلمیسا تلیا البافتی خیاتی افانگیسا نیاتی لکن نسنی علم فتی بلیسا واندر بہی گرا کیسا نیاتی گدی فتی چومن یوم تنتیتی مرمان نمتیچی ویتنوی جرا دلنیتی مالگو تنجرین جرسا ایسا سیدر کالیتی جنم من فنجانی دین جدیتی ہندی سکتاتنی جنانی سکتانی جتی نرسی دیما قبا جنان قبودا لیتے یرو رفتو تلایا نیچو ایسا کرتے ہندا نیاتے بیتانے تکتی نرکتفتے جرا افرا درگا تنس نیاتے بیتاتے جرا قبودا رفتے والکمنان انجفتے اجاجا ورانی چائر گارگے ہوبتے ایگے دوبے اتالے حاجی مرمقبتے حاجی نیسا سرفولے قبیل فارکوتے ارگا ستی باياتي نما يدو مرسيتي ويتا كان شبوتي تريد الله فموتي تدران هاجي آدهم لسيدي مونيراتي جريو كان أرقو سلا بايري فتي كان الرأيو نابتي جتسينا دبتي وانتي قرانو باتي قراتي نديبتي جدي اترادتي وان في الدم فدا أما يوم تنتيني مرمان أكنا تهو قبطلوني هتا مرو itti irratti du'u haji irraa barru kana walitti amannee ammaaf bira haa tarru gootota hedduu qabna hunda himnee xumurru ammaaf kaane imallee sawweena aggadaa tarru jeneraalu sirbuleetiin dhaqneene wal haa barru silaa ijaan hin agarru sila jira barreeffaman yoomuu tamtee mootummaan ifaajee guddaa qaba barummanni sawweena durirraa hagarratti galmeessaa jiran sirina waan isaan hojjetaraan har'allee waliin beeyna uhduuban deebiinaa nuu jajjabaadhaa jennaan isin hin boonaa jirra dirree qabsoo irra geennan isin cinaa dhaabbanna waan qabnuun humna kennan tokko taanee galmaan geenna qabsooteen hagaruma yoomuu tamteeti mootummaan warri jalqaba qaangee qabsoo taraa qabsiise qawwee sumaalee fuudheen diina jilbeeffachiise biyyaaf qabsaa hunda kahaa yoom isaan ifachiise argatu nyaate dhabuu beela bulee gachiise qabeenya maatii roorroo keessaa bahee gadhiise akkasiin qabsoo tana duratti harkaanfachiise biraa deemee nutti dhiise osoo aduu leenci kuma yoomuu tamteeti mootummaan wal jala adareen dhiyoo sagalee dhagahu waaqoo guutuu ol kaanaan naftanyaa nurraa dhahu jeneraalu seenbulee sawweenarraa qabsaa'uun
Haji Salmani tarrirai tu irrakaun wal gargarte wal futi ba'aa ganagau sina ummata kana hunda himen dandau kesa kesa maqaadai ufa baratu dalun namma yomutan de motumman General Hussein Bune dalotu mangalama nama biya qablatan hayyu gameessa nama kana laale naftanya hankenne balabbatumma hojitti seene jennaan laale argee gabrummaa biyya irratti hojjechuu garaan dadhabe amma ummata gabbarsiisu naftanya dharaaf daa'iman yaaduu qabee qabsoof amma diduu farqoota gabrummaa yommuu tanteeti mootummaan diina gabbaruu kanaare garaan gubate ummanni isaa dirqiin daa'imaaf dhadhaa qabate biyyuma isaa irratti naftanyaaf jilbeeffate General Hussein Bune loluudhaan murteeffate balabbaatota hunda waameetti mari'ate dinniiritti wal geenna yaada feetisate jedhee malmalli dhiiroo sabni keenya dhumate diini osoo nuteenu biyya nurraa fudhate kenna jara faanshataa ilmaan jaraa barate akkanaan itti fuunaan biyyi nu harkaa baate haala luukaa jennaan jarri ammoo sodaate jechi Hussein Bune kun maraatumatti fakkaate akkamiin nam tokkochi dawlaa dura dhaabbate haala luu jedha jedhee jarri ajaa'ibsate inni biraa ol ka'ee salaamtaatti dhaammate jara achitti dhiisee deeme biraa tuffate galee walitti qabee sangoota gurgurate sangaa sagal gurguree qawwee sadiin bitate lama obboleeyyaniif takka ufii hidhate jarallee takka saagoota wajjin dhalate naftanyaa fitu seenee mishigiitti qabate ajjeese agarsiise waan biyyi dur sodaate biyyi loluu eegalee sakinaa dhaabbate achi booda waraanni bakkundaa babal'ate lolli ittuu jabaate lammiin biyyaa isaatiif falma yommuu tanteeti mootummaan gara qabsootti seenee booda biyyi baay'annaan qawweedhaa fi xiyyiitiin meeshaa lolaa dhabamnaan General Hussein Bune Ziyaad barreetti lannaan nu qabsaa'ota Oromooti jedhe itti ibsannaa meeshaa waraanaan qabnu nu gargaaraan ni jennaan isin gargaarra jedhanii yoo loltan maqaa kennan Oromummaa dhiiftanii Sumaalee abboo jennaan duraan jarri akkasiif meeshaa waraanaa kennan dursanumaan fudhataan akkuma tahan namnaan boodarra Hussein Bune jecha kana ni farmaan nuti Oromoo fulullaa Ziyaad barreetti himan mootichi fudhachuu didee mormi seenee achumaan Ziyaad barreetti wal falmaan achis dhaqee biyya ormaa yommuu tanteeti mootummaan boodarra mootii wajjin falmeetti dhufanii warri gargaarsaa Hussein Bune wajjin dhufanii mahmooticha rabsitaa hin maraattee jedhaniin nutu itti ajamee waa isaan nutti ajamanii nuti kaayoodhaaf baane waan baane bargannaan maaliif nu ficcisiifta jedhanii gorfannaani dhagaa'ii waan jedhanii raajii isaanii booda amma yommuu tanteeti mootummaan jeedala ta'e umrii dheereffachuudhaa mannaa leenca ta'eetii naate guyyaa tokkoof jiraanna naa wayyaa jedhanii jecha seenaa dubbannaan ejjannoo cimsatanii irraa deebi'uu dinnaan halkan sa'atii 8 keessatti erganii waraana lafa jalatti hidhanii mana hidhaa dukkana qabsoo jechuudha kana qabsaallee akkanuma yommuu tanteeti mootummaan booda achi baasanii ammallee gaafatanii hiriyyoonni kee kanaa tole jedhaan jedhaniin atis yoo tole jettee si badhaafnaa jedhaniin mana fi konkolaataa minda umrii guutuutiin waan barbaadde si taana jedhanii baallamaniif jarri biyya fudhachuuf booda karaa kanaani hin sobamne isaanii falmii jabeessan achumaan yommuu tanteeti mootummaan General Hussein Bune ejjannoo jabeeffate jedheen uummanni Oromoo qabsuudhaaf nu ergate biyya haa gurgurannuuf nu ergannee rakkate akkasi taadheetti yookaan yoo manaa baate irratti du'uu hidha waan fedhellee taate irraa deebi'aan jiru jarri argee hubate garaa irraa murate Ziyaad barreellee achumaan yommuu tanteeti mootummaan mootiin namaa hin shaaramaa kan shaaramee kan shuumama mootiin ilmee hin shaaramne rabbisi mootiin alama yommuu tanteeti mootummaan boodarra Ziyaad barree murtii kenne achumaan ajjeefnu
samburu bafatanguma gadhiisu qabna jedhee murteesse murteedhuma jeneraalu seembure gadhiisanii achuma wayita gadhiisu ameeliyaat barree nufuma badhaasa kenne qarshii jaraa 30 qabsoon dhiiraa qabsuma garri marruu isaan erguma yoo muutamtee mootummaan kufee lafatti lafuramni rabbitti hirkate kallattii kanaanillee inni bu'aa argate mallaqa argatellee baqattootaa filate warri durii isaan wajjin Somaaleetti baqate gaalaan bitate nyaate yeroodhaan dabarfate akkasii kaa hubadhu namni biyyaaf jiraate mallaqa sanis mee'oon bu'aa isaatiif oolfate keessattuu laali gantuu biyyatti gurguratte dhiiga ilmaan Oromoo bilisummaaf kaffalte ati karatti gaa mallaqa dildiratte sisifofti hin laalame manaan ijaaratte warri mala maltummaan dhiiga ummataa nyaatte mataa keetiif jiraatte lammiin biyyaa diinaadhuma Mixiin nyaachuu lagatte suni jarri nuuf jecha dhumuuf nyaata lagate kuni beekaa manni isaanii silaa pilaaneetirra guula harkisa gabrummaatu gara keenya gaffide guula harkisa gabrummaatu gara keenya gaffide dhufee nutti gabbuunaan darri akka kennaa miti gabrummaa baachuu dide kan biyyee addaan saakii gabrummaa baachuu manna hobbaafachuu wayya jedhee biyyee jalalite yoo qaamni jalallaam shahii sammuu yaadee fillee arrabni dubbatee fillee kophaa ufii maal fide laamshufnee jiraachuu manna fuul takkatti hobbaafachuu wayya jechuuf qabsaa'oon Oromoo qaallitti nyaata dide yoo nuti hin qabsaa'ini yoo nuti laamshuu taani warra du'e makamuuf jara osoo baroodu addunyaa dhiisee lite Hada kuteera faxoorraa albulatu farda boonsaa dhiiga ilmaan Oromootu Oromiyaa bilisoomsa teessoon isaa qaallittiidha masaraan isaa galma qeerroo Oromiyaa fidhaa seenee toleen jennee didiroorroo teessoon isaa Finfinneedha manni isaa galma qeerroo Oromiyaa fufureegee toleen jennee didiroorroo harree taatu malee alabula Oromiyaa fardi koora gadhee taatu malee guyyaa gora eenyu mana oola tagaraarra nafne garaachuma bada hoola sabasaatiif jecha goonni mana hidhaa qooqa oola hayyuun mana hidhaa qooqa oola itti deebi'inaan jettu ani sufirraa bahi durumaanuu biyya irraa uumame wayarra biyyee tahi durumaanuu biyyee irraa uumame wayarra biyyee tahi biyyeen haadha tiyyaa Oromiyaan naaf biyyaa yoo biyyallee gadhiise haadha tiyyattuu galaa yoo jiraanne wal garraa obboroo bilisummaa yoo jiraanne wal garra obboroo bilisummaa yoo du'e eessa jalumaa dhaamsi isinii dhaamu yoomillee tokkummaa an dhaamsisinii dhaamu yoomillee tokkummaa yaa lafee lafa tanarra gabroomti oromummaan lafee waaqoo guutuu lafee jaarrabbaa gadaa lafee taaddasaa birruu lafee hayilee fidaa lafeen gootota kumaatamaa ta isiniif caccabdi diddee sirna gabrummaa kalee gootota sanuu akka asheeta garbuu wanni diinni nu keessa sukkuumate affeelee nyaateef dhabuu keenya tokkummaa haa qabsoofnu hundumaan galanni keessan qomoo haa ta'uu bilisummaa galanni keessan qomoo haa ta'uu bilisummaa
Miila kursii dhiiga keenya gubbaa taa'ee dhiiga keenya jiisu. Miila kursii dhiiga keenya gubbaa taa'ee dhiiga keenya jiisu. Haroo dhiiga keenya keessa yoo laalu eenyummaan isaa waa Oromoon ibsu. Roorroo kalee nurra deebisuudhaaf filannoof qopheesse goota roorroo kalee nurraa kaase mana hidhaa geesse. Jawaar mana hidhaa taa'a amaarri filannoof qophaa'a. Qeerroon mana hidhaa taa'a amaarri filannoof qophaa'a. Abaa'oo mana hidhaa taa'a amaarri filannoof qophaa'a. Maaliree yaa Waaqa maaliree yaa Rabbi amriin hunduu sima biraa yaa'a. Maaliree yaa Rabbi maaliree yaa Rabbi amriin hunduu sima biraa yaa'a. Maaliree yaa Rabbi amriin hunduu sima biraa yaa'a. Nurratti deebiftaa roorroo kalee nurratti deebiftaa roorroo kalee osoo goonuu qabsoo hadhaa. Filannoon hinjiru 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 Jawaar bayu malee. Filannoon hinjiru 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 baqqeen bayu malee. Filannoon hinjiru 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 Hamzaan bayu malee. Filannoon hinjiru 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 Shamsuun bayu malee. Filannoon hinjiru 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 Jaal Abdii Raggaasaa bayu malee. Filannoon hinjiru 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 Mikaa'el Booranaa bayu malee. Filannoon hinjiru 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 battee siyaasaa bahu malee. Filannoon hinjiru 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 battee siyaasaa bahu malee.